Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hordoftoota kiyya jaalatamoo, hundi keessanuu bakka jirtanitti nageenyi Rabbii isin bira haa jiraatu isiniin jedha. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu alaa nabiyyinaa Muhammadin wa alaa aalihi wa ashaabihi ajma'iin. Dhaggeeffattoota keenya, akkuma kanaan dura wajjin hordofaa turre qaa'idatu nuuraaniyyaa, xariiqa nuuraaniyyaa akka jedhamu san, kitaaba qaa'idaa nuuraaniyyaa wajjin oofuu turre. Hadha immoo insha Allah barnoota san keessatti namni hedduun gaafii garaagaraa kaasaa ture. Ahkaama tajwiidaa waan tokko tokko, huruufa, makhraja huruufa waan tokko tokko jechuu tanaaf xiqqoo keessa buufne barnoota sadii afran tokkotti ahkaama tajwiidaa, ahkaama qiraa'aa tokko tokko keessa bahuu fi insha Allah nu duuka bu'aa isiniin jenna. Qaa'idaallee bakkuma jirurraa itti deebina. Har'a ahkaama tajwiidaa keessaa tokko ka ta'e nuuni saakinaatii fi tanwiina laalla. San keessa nuuni saakina laalle, insha Allah guyyaa biraallee kaafuu itti aana, insha Allah nu duuka bu'aa. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Ahkaamu nuuni saakinati wattanwiin. Ahkaamu nuuni saakinati wattanwiin jechuun, ahkaama jechuun murtiiwwan jechuu, murtiiwwan nuunii sukuuna qabduu fi tanwiinaa. Tanwiina jechuun akkuma kanaan dura laalaa turre fathateyn, nuunii saakinaa jechuun nuunii akkana taate sukuunni gubbaa jiru, ta harakaa hin qabne jechuu, ta harakaa hin qabne jechuu. Harakaa jechuun fathaa, kasraa, dammaa akka ta'e kanaan dura laallee jirra. Tanwiinni ammoo fathateen, tanwiin kasrateen, tanwiin dammateen, wantoota kana jechuudha. Ahkaama kanneen irratti ahkaama tajwiidaa yookiin ahkaama qiraa'aa laallaa jechuudha. Ahkaamu nuuni saakinati wattanwiin, ahkaama nuuni saakinaatii fi tanwiinaa keessaa tokko isa idhaara jedhamu kana kan ilaala. Idhaar, iqlaab, ikhfaa, afraffaan idghaam. Wantoota afran kana qaba nuuniin saakinaatii fi tanwiinaa, wantoota afran kana qaba. Wantoonni afran kun maal inni? Idhaar, idghaam, ikhfaa, iqlaab. Wantoota kana sadiin qaba nuuniin saakinaatii fi tanwiinni Quraana keessatti jechuudha. Nuunii saakina qabduu fi tanwiina jechuudha. Haya, isaan keessaa kaadhaa ka idhaaraa laallaa, idhaara nuunii saakina wajjin laallaadha. Tanwiina illee insha Allah guyyaa biraa itti deebina. Ahkaama nuunii saakinaa idhaara keessatti isii nuunii saakinaa tana laallaa jechuudha. Ahkaamu nuunii saakinati wattanwiin. Al-awwalu al-idhaar. Idhaara ka jalqaba. Idhaara jechuun nuunii saakinaatii fi tanwiinaa bira yoo dhufne, harfii isaan boodaan, nuunii saakinaa fi tanwiina boodaan dhufu san mul'isuu jechuudha. Idhaara jechuun waan san mul'isuu, baasanii dubbachuu jechuudha. Harfii san kan dhoysin, ka iqlaaban goon, ka ammoo idghaama harfii biraa keessan seensifne badhe baasanii, idhaara jechuun mul'isuu jechuudha. Zaahira jechuun akkuma beektan. Adadu huruufihi sitta. مجموع في أوائل نصف البيت الشعري: أخي هاك علما هذا هو غير خاسري jenna jechuudha. Idhaar jechuun mul'isuu jechuudha. Nuunii saakinaatii fi tanwiinaa san mul'isuu jechuudha. Adadu huruufihi, adadni yookiin hammi huruufa idhaaraa kana kunniin huruufa jahaa jechuudha. Huruufa jaha. Huruufa jahan sun maal inni? Huruufa jahan hamzaadha. Tokkoffaan hamzaa. Hamzaa. Lammaffaan haa. Sadaffaan ayn. Afraffaan haa. Shanaffaan khaa. Jahaffaan ghayn. Huruufa jahan kana jechuudha. Jaha jechuun kunooti. Akkuma asirratti argu jirtan jaha jechuudha. Hamza, haa, ayn, haa, khaa, ghayn. Huruufa jahan kana jechuudha. عدد حروفه ستة. مجموع في أوائل نصف البيت الشعري: أخي هاك علما هذا غير خاسري jechuudha. Haya, nuuni saakinaatii fi tanwiina, amma asitti waa'ee nuuni saakinaallee dubbachuu jiru. Nuuni saakinaatii fi tanwiina, tanwiina jechuun fathatee, kasratee, dammatee. Kunniin yoo nu dhufe Quraana keessa osumaa qaraanu ni dhaabbannaa. Dhaabbannee tanwiina saniif yookaan ammoo nuunii saakina san boodaan gara bitaati jechuudha. Harfii kamtu dhufee jenne, harfii isa booda dhufe ilaalla. Harfii isa booda dhufe sanniin keessa harfiin jahan kana taanaan. Harfii jahan kun dhufee jennaan dhaabbannee murtii itti kennine jechuudha. Maal jennaan? Nuun saakinaa jennaan. Nuun saakinaa. Nuun saakinaa. Kun harfi Quraana keessa wayita dhufnu nuun saakinaa jennaan. Nuun saakinaa jaa'a ba'dahaa huruuful idhaar jennaan. Jaa'a ba'dahaa huruuful idhaar. Cadaduhaa عدد حروفي 6. مجموع في أوائل نصف البيت الشعري أخي هاك علما هذا هو غير خاسري. Nam tokko gaafiin Quraana keessatti osoma qara'u yoo gaafatamte hukmiin kun maali jedhaniin idhaar jedhee faqat Quraanuma ofiititti deemuu hin qabu. Idhaar dhugaa idhaara, laakiin ammoo sababa wajjin akkaataa isaa ibsa gahaa kennuu qaba jechuudha. Maal jedhee? نون ساكنة جاء بعدها حروف الإظهار وعددها 6. مجموع في أوائل نصف البيت الشعري أخي هاك علما هذا هو غير خاسري jedhee deebisuu qaba jechuudha namni tokko. Maa jennaan ati waan baratte san keessatti idhaara san keessatti barataa ta'uu osoo hin taane akka barsiisaatitti irraa deebisuu qabda jechuudha. Kanaafuu huruufni jahan kun bo'oo walakkaa mana walaloo kanaa keessatti walitti qabamee huruufni jahan suni jechuun jira. Idhaar adad huruufii 6. Huruufni adadni huruufa yookiin lakkoofsi huruufa idhaaraa 6. Majmuucu ka walitti qabame fi awaa'ili nisfil beeyti jalqabbiiwwan jechoota walakkaa yookiin nisfi jechuun walakkaa jechuudha. Walakkaa bo'oo walaloo tanaa. أخي هاك علما هذا هو غير خاسر كوني ولكا ولالو بؤو ولالو تكاتي ولكا يجون جلقبي جتشوتا كان را حرفي جرو كان يجون أصلا لا كان عين حاء حاء غين خاء حروف ميكا توكو لما سدي 4 5 6. حروفni idhaaraa jahan isa kanaa jechuudha. Maal jedhaa? Adad huruufihi adadni yookiin lakkoofsi huruufa idhaaraa 6 6 jechuun 6. Majmuu walitti qabamanii fi awaa'ili nisfil beeyti. Jalqabbiiwwan jechoota nisfil beeyti walakkaa mana kanaa. Mana jechuun walaloon bo'oon yookiin sararri walaloo keessatti sararri tokkichi akkana achi jiru sun walakkaa bo'oo jedhama. Bo'oo jechuun beeyti jechuun mana jechuudha. Mana walaloo akkanatti tartiibame kana keessa walakkaa bo'ooti jechuudha. Nama walakkaa isaati. Kanaafuu hamza, haa, ayn, haa, ghayn, khaa huruufa idhaaraa jahan kanaa yoo dhufeetiniin jedhe huruufni kun idhaara jennaani dhaabbannee maali jennaani nuuni saakinaatti dhufnaan dhaabbannee gara bitaa isaa jirra. Egaa gara bitaa biraa jiranne maali yoo nun jedhan nuun saakinaa jennaan. Nuun saakinaa jaa'a ba'dahaa huruuful idhaar وعددها 6. وعدد حروفه 6. مجموع في أوائل نصف بيت الشعر أخي هاك أخي jechuun jecha beekaa. Maarree qubeen jalqaba jechi kun ittiin jalqabame akhii jechaan kun hamza. Haya. Lammaffaan jechi lammaffaa haaka isa jedhu kan haaka. Haaka jechuun jalqabbiin jecha kanaa kan ittiin jalqabame haa isa kana jechuudha. Ilman jecha kunillee jalqaba jecha kanaa irratti harfii kamtu dhufe ayn. Kanaafuu huruufa idhaaraa. Haazahu jalqabbii jecha kanaatitti maaltu dhufe haa. Kanaafuu haa huruufa idhaaraa. Ittaan ghayru jalqabbiin jecha kanaa ghayn kana jechuudha. Kan ittaan ammoo haa asii kana jechuudha. Asii wal jala taree akkas inshaallah. Fakkeenya laallaa fakkeenyonni as gadi jiran jira. Fakkeenyonni asii kun jecha tokkocha keessatti ka dhufe jechuudha. Asitti min ilaahin saa asitti dhufnee nuunii tana laalla. Nuuniin tun saakina ni dhaabbanna. Isa booda maaltu dhufe jennaa? Huruufa idhaaraa hamza dhufe. Hamzaan huruufa isaaraati. وعددها 6. مجموع في أوائل نصف البيت الشعري أخي هاك علما هذا هو غير خاسري. كنافو إظهار جنان جتشو من إله هيا. فكين لما إن هو. In huwa nuunii saakina tana laalla. Nuunii saakinni tun maali ahkaamni isii yoo jedhee namni si gaafate hin laalla. Nuun saakina jaa'a ba'dahaa huruuful idhaar. Huruufni idhaara haa. Haa kana jechuudha. Haa. Huruuf idhaara ka duubaan dhufe nuun saakina jaa'a ma'a ba'dahaa huruuful idhaar. Wa'adaduhaa sitta. Majmu'a fi awaa'ili nisfi beeyti shi'ri akhii haaka ilman haadhahu ghayru khaasirii. In huwa. In huwa. Kanaafuu nuunii tana ni mul'isnaa jechuudha. Huruufa idhaaraattu booddeen dhufa waan ta'eef nuunii tan idghaaman goon huwa, in huwa, in huwa, in huwa hin jennu, hin mul'ifnu. In huwa, in huwa, in huwa. Kanallee min ilaahin, min ilaahin idhaara jechuudha. Haya, min ilmin ma hukmuhu? Min ilmin ahkaamni kanaa maal inni? As dhufna, min ilmin jedhee namni tokko si gaafate, min ilmin, min ilmin maali jedhee si gaafata, deebiin kee nuun saakinaa jetta. Kunoo sukuuna gubbaa jira. Nuun saakinaa jaa'a ba'dahaa huruuful idhaar, jaa'a ba'dahaa huruuful idhaar, majmuu wa'adaduhaa sitta, majmuu'a fi awaa'ili nisfi albayti ash-shi'ri akhi haaka ilman هذا هو غير أخي هاك علما، هذا هو العلم، علما أخي هاك علما. كنافو من إله، كنافو نوني تنمو إظهار يجو نوني إظهار من علم، من علم. هايا فكينيتان من حيث، من حيث. هايا ما حكمه؟ من حيث ما حكمه؟ من حيث ما حكمه؟ هذا نون ساكنة جدا، نوني ساكنة، نون ساكنة جاء بعدها حروف الإظهار، عدد حروفه 6، مجموع في عوائل نصف البيت الشعر أخي هاك علما هذا هذا كان هو من حيث، من حيث هذا كان يجرحان من حيث. تنافو إظهارا جدا، إظهار كم جاء بعدها وفي الإظهار وعددها 6، مجموع في أوائل نصف البيت الشعر أخي هاك علما هذا غير خاسر. هيا أصبر again. من غير، من غير ما حكمه؟ نون ساكنة جدا، نون ساكنة جاء بعدها حروف الإظهار وعددها 6، مجموع في عوائل نصف البيت الشعري أخي هاك علما هذا غير، غير كنو غير. كنافو غير حروف إظهار دي نون سكون يسدر عرفت إظهار ذاتي الملأتي حيا. إذا كان برجين كلامه هذا ما حكمه؟ نون ساكنة جاء بعدها حروف الإظهار وعددها 6، مجموع في عوائل نصف البيت الشعر أخي هاك علما هذا غير خاسري. أكنا كننا ما فكيني كمرتي سايو جتة توكو كيست يورف جتة توكو كيست كمرتي من إله جتة توكو، إن هو جتة توكو، من علم جتة توكو، من حيث جتة توكو، من غير جتة توكو، من خوف الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف، من خوف. ما حكمه؟ نون ساكنة جاء بعدها حروف الإظهار وعددها 6، مجموع في عوائل نصف البيت الشعر أخي هاك علما حازه غير خاسر. هذا هو الخاء، خاسر خاء. أكن يشورا fakkeenya jecha afwan kuni jecha lama jechuudha. Min jecha ilaahin jecha lama keessa kan dhufe. Ka jecha tokko kana fakkeenya isaa ka jecha tokko kun martuu jecha lama afwan dhiifama hin dogongore. Min ilaahin jecha lama, in huwa jecha lama, min ilmin jecha lama, min ilmin, min haythu jecha lama keessatti fakkeenya kun martuu fakkeenyawwan jecha lama lamaati. Kun ammoo fakkeenya jecha tokko keessatti yoo dhufe. Fasayungiduuna. فسينغضون ما حكمه؟ Cal'isteetuma nuun saakinaa jettaa. Nuun saakinaa. جاء بعدها حروف الإظهار وعدد حروفه 6. مجموع في عوائل نصف البيت الشعري أخي هاك علما هذا هو غير خاسري، غير خاسري. فسينغضون jecha tokko keessa ta'e, jecha lama ta'e, nuun saakinaa, jechi nuun saakinaa huruufni izhaaraa jahan isa keessatti isa duraan gara bitaatiin dhufee jennaan nuun saakinaa sun izhaara jedhamti. Nuun saakinaa sun izhaara goota. Izhaara jechuun hiikkaan isaa mul'isuu jenneera. Min ghayri, min khawfin akkana insha Allah. Baarakallahu fiikum. Barnoonni har'aa asuma dhaabata. Laakiin asirraa sirriitti qayyabadha. Barnootni kun barnoota cuunfamaadha. Keessa deemnee tajwiida guutuu takka takkaan himuurra akkanatti waan nama fayyadu qofa. Izhaara jechuun haadhaa huwa izhaar. Izhaarri nuunii saakina wajjin tana dhumate, takka qofan nu hafe tanwiina. Ahkaamu nuuni saakinati wattanwiin tana boru insha Allah itti deebina. Tanwiina tana jechuudha. Nuun saakinaa izhaara wajjin laallee jira. Tanwiina ammoo itti deebina. Barnoota kana ammoo keessa deddeebi'aati. Waan isin hin galle ammoo karaa lakkoofsa bilbila kennaatiin, karaa waatsaappiitiin, karaa teelegiraamaatiin, karaa yuutuubiitiin waan maraa gaafachuu dandeettanii. Waan nu gale isinii deebifna, waan nu galin caalimman gaafannee isinii finna. Kanaafuu kottaa chaanala kanan makamaa isiniin jenna. Barnoonni keenya irraa asuma dhaabata. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.